Nagaa Waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Waan an taajjabe wayii keessaa seermoonii qopheessanii gabaa salphinaatti du'a nagadachuu Waaqayyo isin haa baraaru. Barri nuti amma keessa jirru kun bara yoo fakkeessan malee yoo addeessan jibbamanidha. Dhaloonni si'anaa kuni dhaloota salphina akka ulfinaatti ilaalee ulfina immoo salphinatti lakkaawwatudha. Dhaloota gammachuu gaddee gaddammoo gammadudha. Beekamtii barbaachaaf of ajjeesee beekamuu barbaadudha. Bara waan qajeelatti diimamanii jallinatti immoo michoomanidha. Yeroo uffannaan jallatee qullaan gabaa argate keessa jiru. Dur yeroo abbootii keenya gaafa lubbuun haaraa Waaqayyoon aman gammadanii harka rukutanii ililchu. Har'a garuu garagartoosaa nagaadhaan du'atti deemi jedhaniit harka rukutanii didichu. Yaa obboloota koo barra nuti amma keessa jirru bara foggisoo bara guddaa xinnaa ta'ee beekaa walaalaa ta'e keessa jirru. Bara dhoqqeen akka damma minyaa'ee warqeen akka dhagaa bushaayee keessa jirra. Waan ani isinitti himu tokko barri kun nama liqimsa. Of qabuu yaala. Hundumatti harkaan cuubbatina. Yoo biyyi lafaa machaa'e wajjiniin hin machaa'ina. Dhaaltuun mootummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf qulqullummaa qabaadha. Hamaa keessaa deebi'a. Dhaloota micciiramaa kana keessaa adda ba'a. Ilaalcha keessanis abadda sirreeffadha. Kana hundumaa akka godhu Waaqayyo sammuu keenya nuuf haa banu. Kabaja argadhaa isin haa eebbisu.